Afaan na qabdi. Nama lama taa'ee na tumaa bulani ulee maxaragaa mana xaragaa nuun jismiin kan koo tokko hin jiru lafarra na gangalchee narra deemaa bulani mataa narraa buqqiftee mataa kan koo haramtee fixxee amma immoo ruhii kan keessi keessaa baasettee kunoo barrii mana qolloftee natti qolloftee deemtee rabbiif rasuulii jedhaati warreen sagalee koo kana dhageessan na bira dabarfatinaan ijoollee Itoophiyaa sheer naa godhaa adiraa warreen sagalee koo kana dhageessan dalagadhee nagaa dalagadhee ilma kootti galee guddifadhe kunoo ruhii koo dhabaa jira akka ruhii ittiin kan koo kun biyya duniyaatti harka niitii kanaatti ruhiin kan koo hin baanetti rabbiif rasuuliidhaan na bira hin dabarfatinaa kun amma barri natti qolloftee deemte subii sagaddee waan isin natti fiduu dhayite hin beeku mana koo cufamaa keessan taa'aa jira rabbiif rasuuliidhaati rabbiif rasuuliidhaan na bira hin dabarfatinaa adaraa warreen sagalee koo kana dhageessan na bira hin dabarfatinaa sagalee kan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washama harka fuune baga jiraattanii warri Saudi Arabiyaa Saudi Arabiyaa argamtanii baga rabbi nagaan isin bulcha keessattuu eda baay'ee lubbumatti ol dhiyaatte rabbiin balaa tokko fidee ofumaa isaa oolcha rabbi nurraa deebise alhamdulillaahi warra kiyya muddamtanii yaada qabattanii baga rabbiin sa'a kanaa isin gahichaa inshaallah wallahi balaan rabbiin gadi fide rabbumatu namarraa ol deebisa. Akki jedhe waa'een ani wanti isin sheer naa gootanadha fiimasoota qabnu hundarra sheeri godhaa sheeri godhaa harki isin dhukkubu ijoolleen teenya ta mana arabaa jirtu dhumatte qimamoochi mana madaamii qimamoochi mana madaamii qimamoochi mana madaamii gaafa rakkatan dhufan jechuudha ittiin fammasuu ittiin beekamtii argachuuf qimamoota mana madaamii jetti sadaqaa guurattee kursii irra teettee jechuuf takka takka isiitiin irra sheer godhaa. Wanna akka aslii jettanii, wanna akka mubaarak jettanii, wanna akka eenyoo eenyoo jettan kana maqaa laakee hin fixu, wanna isin asirraa hafarsitan. Irruma sheerachi godhaa harki isin dhukkubu. Ijoollee teenya akkana dhumataa jirtu 15 immoo torban 3 dhuga ijoollee miidiyaa kanarraa boo'uu jalqabdee akkami furmaanni jaraa argamuu dhabe. Furmaanni jaraa maaf argamuu dhabeedha gaafin kiyya. Sheer irratti godhaa gaafa sadaqaa kadhatan sadaqaa kadhachuuf dhuftee kursii midheeffattee jechuudha tolfattee yaa qimamoochi mana madaamii yaa qimamoochi mana madaamii birrii agasii qimamoochi mana madaamii tu natti kenniti irraa fuudhee eenyu kenna eenyu kenna jedhani. Gaafa nu rakkane rakkoo keenya keessa kan hin baafne maal nu gooti maal nu gooti irratti irratti sheer godhaa irratti sheer godhaa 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 biraan ga'a. Yallaa ari'aa ofirra. 15 guutuu asilima asirratti farsan asilima hargufan asilima hargufan ijoollee tana maaf hin agarre gammachuun asilii gammachuu keenya gaddi keenya gaddi keenyas akkasumatti dhagamuu qaba jaras akkuma nu isaanii gammanu gaafa nu gaddine nu wajjin gadduu qaban dirqama nu wajjin boo'uu qaban dirqama birrii keenyaan fammasanii taaptaabi nu goonuun fammasanii ka'anii gaafa nu rakkannu waan biraa haasa'uun maal barbaachisa maal ijoolleen akkana bu'an kun isaan bira hin qaqqabu osoo jarri sagalee taate gaafa reeffa galchuu ta'u tokkoffaa kun mubaarakii dhaqani mubaarakii galchadhani birri wali sabaa sabaa mubaarakii birri sabaa sabaa eenyurra birri sabaa sabaa birratti san cinaa reeffaan galchanii cinaa kursii irraan ta'anii ittiin bashannanan jechuudha. Maaliif jira namni jiruu fi sagaleen taane tayya. Eega lammii ka yaadan taate eega dhukkubbii namaa ka qabaatan taate nama osoo hin du'ini maaf sagalee hin taaneef jarri sun. Gaafa du'e kunoo ebaluu mucattii ebaluu ebaluu ganda ebaluu ebaluutii duutee birra ganaa guuraa birra olii guurra birri sun hagamtu guuramee isani ol guuramee hafee irraa deebisanii deebisanii beekanii mee birri namni kun wayi tilmaama beeka namni akkuma niyyatiin birri tana dabarsa. Birree ganaa reeffa kanaa guurre birree ganaa fi as deebisanii ani dubbatanii beekan dhageessanii dhageenya akka kiyyatti. Kanaafi gaafa rakkoo bichaa dhufanii nutti iyyuu duun ta'in gaafa nu rakkina sanillee nuufillee dhimmamanii dhimma keenya san fuudhanii dallaalota jedhanii fi eeggantoota jedhan kanaan fuudhanii yoo ga'anii hatta sagaleen jara mootummaa bira gaha. Mubaarakiif aslii sagaleen jara mootummaa bira yoon gaha jechuudha. Keenya asirruma oola malee nam tokko ol qabee ilaalaa jiru hin jiru jechuudha. Ijoollee arabni waliin mari'atte taate fixxe lafaa. Daa'imman dhumatte maal jechuun madaamiin miituu ijoolleen teennaa ofii miituu dhumataa jirti ijoolleen. Asirraa guyyoon bootti sila sila boochi jiraa kun nu bira dhufaa jara bira dhaqqabu sheer gootanii ma bira jiraan hin geenne isin. Sheer gootanii aslimaa fi mubaarak jettanii asirra hafarsitan kana biraan maa hin geenne. Ijoolleen dhumatte hindee ashoofatti maal haala nabsee namaa namni. Maal rakkatti jedhanii maa dawwalanii hin gaafanne maal rakkatti jedhanii maaf hin hubanneef jarri hagisee birrii namarraa fuudhuuf torba namatti dawwalan. Gaafa birri kun jara kana namni waan akkana kana jette kun bilbila seeraa nafa naga birri san sirraa fuudhanitti. Galchi birri san kaabboleetti galchi birri san nama jedhanii bilbila nama qaxaaqatan jechuudha. Gaafa rakkoo hankeetii namni garagalee si ilaalu hin jiru achi ol si haadhanii si bira darbafatan. Ijoollee ta'e namaaf sagalee hin taane jarattii sun. Gaafa rakkoo ofumaa dhufan. Sadaqaa bichaa guurachuuf gaafa ofii barbaadan kursii kurfii tottolfatanii biyya kaanii baakii yookaan deemaa bashannanii jaraa dalagattu agartanii mee birruma kennaan bara akkanatti bashannananii. Numa kana bar numaa dhamimaa harcaasee akkanatti wanna godhu isinitti ba'u kanatu birrii sanillee isinitti kennee akka isinitti faammastan tiitoka irratti illee geema taphatan akki isin hin godhe nu namni taap taap isin godhee habaaboo birrii shan shanii kudha shanii ol isin darbaa ol numa jechuudha. Qabaannee isin hin darbine bar garaa nu nyaattanii lammii keennaa jenneetiin isin darbine jechuudha. Keessattuu ijoolleen birrii teessan baaftanii jara kennitanii birrii teessan maal hiyyeessi mana keessan hin jiru, gibbii keessan namni rakkataan hin jiru, gabayaa teessan yookaan magaalaa teessan rakkataan karaarra taa'u hin jiru, ka waan meeqa nyaatu dhabee waan uffatu dhabe hin jiru, maaf kennitan jalatti hin kenna kanaan booda birrii jalatti. Ergaa biyyatti ilaa obboleessa keessan yookaan obboleettii keessan ergaa sadaqaa miskiina karaarra taa'u naa kenni jedhi ergadhu. Jara kennitanii itti fammasuu yoo taate malee kun sadaqaallee hin jedhamu bar rabbumarraallee hin argattani. Kun maqama nu waa beekan yoo kennitan malee. Fakkeenyaaf amma Mubaarakii torbee takka Itoophiyaa ta'a, torbee tokko Ijibtiin ta'a. Gidduu kana bashannana ofirraa fataa jedhee jechuudha. Qimamochi mana madaamii, qimamochi mana madaamii akkas birra gasee natti kenniti. Ana ammoo birra gasee sabaa saba. Gaafa san midhaanii afaan tolfatanii kursii bareechifatanii wal awwalatanii dhufan jechuudha. Gaafa san rakkattanii bootanii rabbi jedhaa dhaqqabaa sheernaa godhaa asii irratti sheernaa godhaa eenyoo irratti sheernaa godhaa Mubaarak irratti namni sheeriin keessan jara biraan dhaqqabu. Birrii teessan hin kenninaa. Du'aa ega duutanii du'aa karaas. Silattuu qadaa malee homaan taanii du'aa. Gaafa ofii rakkatan laa ija kana booreffatanii gammadanii zanaadhanii dhufan qimamochi mana madaami'an. Qimamoonni mana madaami'an bar miskiina wallaahi miskiina gara laafitti tawaa namarraa nan bifan. Kanaaf birrii teessan du'aa badaa malee ammaa achi hin kenninaa. Maal jedhee iyyuu samoonni kana Mubaarak miidiyaa dubartii shamarran biyya arabaatiin ijaarsa. Birree wali guursise ammaan tana bireena sadiin guursa jedhe. Sila sabsi boyii sun godhan sanirraa guuran birri mantii san bakka gartuu baatu. Mataa jirutti shaashii maranii jette Oromoon. Ijoolleen uummatte miidiyaa kamaan nu ijaarti jarattiin sun. Birrii teessan guuranii laxa godhanii ittiin beekamtee argatanii achirra taa'anii ofii isaanii fata fata achi oof wal affeeranii jechuudha. Keekii achirratti nyaachuudha malee miidiyaa isin ijaaranii isin waan rakkoo keessan isin furu hin jiru jechuudha. Hin kenninaa sanillee birrii. Hin kenninaa dochata kan kenninaa. Sadaqadhaa biyya keessanii fuula masjiida ijaaraa. Madarasaa ijaaraa. Akkuma amantii keessaniitiin waan barbaadan ijaaraa. Miskiina gargaaraa achi dawwalaatee warra keessan biratti. Gaafa rakkattaniyyuu nama naannoo keessanii sadaqaa kennatan bar mucattii gaaf mucattiin gaafa kana waa sii goote sin rakkatte mee du'aayii godhiif yoo jedhan hayi gaafa rakkoo keessa na baafte rabbi rakkoo keessaa si haa baasu inni namni sun du'aayii isinii godha. Nama beektan yoo sadaqattan jechuudha. Isin galee miidiyaa ijaarraa ji'a tokko tola dalaganii achiin booda nama achirraa gabaasu gaazexanyaa jechuudha. Birrii walitti guuranii damoosa kaffalaniif. Yaa aboo hin gowwoomina birrii teessan hin kenninaa sumuni garaa qaawwaa. Namni sagalee isin hin ta'u yoo rabbii tokkochaan achitti. Jarattii lamaan tun aslii Mubaarak utuu sagalee isin taate wallahi mootummaa bira sagaleen jaraan gaha. Sirriitti waan beekamtii qabduuf hin gaha. Ambaasota irraan dallaalota irraan hin gaha sagaleen jara jechuudha. Garuu ta'uun fedhan asirra taa'anii birrii san qalabu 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 gochuuf hin kenninaa birrii san du'a argama malee.